Dirreewwan subscribe godhaa. Duratti hiree kana naaf fannoo keessaniif guddaan isin galatoomfadha. Hordoftoota Dirree Wuudii fi akkasuma ammas uummata Islaamaa addunyaa jiru hundaan guddaan isin galatoomfadha. Maqaan kiyya guutuun Nu'maan Muhammad Ahmad Jaama, dhalataa magaalaa Dirree Dhawaa, Aradaa Duwwaa 8ti. Kanaa achi garuu muka yoo lakkoofsa quxirii kophee tiyaasii malee. Ayyeenumaan mee durarratti main pointiin sagantaa tanaa yookaan ergaan sagantaa irraa maali? Yaa, ergaan sagantaa kanaa short cut, karaa gabaaban garuu wanni isinii galu qabu, ergaan sagantaa kanaa jaalala. Amala magaalaan Dirree Dhawaa qabdu san hojiidhaan haa agarsiifnu jechuudha. Hogguun jiru nuti warri magaalaa Dirree Dhawaa namni hundinuu wajji nyaataa, wajji dhuyinaa, wajji kofallaa, wajji taphannaa akkana. Kun garuu immoo hojiidhaan hogguu ilaalamu, baatii Ramadaanaa wal bira dhufna, dargaggeessi ganda biraa bira dhufee hojii taa'ee, wajji koflee, wajji taphatee, buna wajji dhugee, maal jee, taraawiixa guuta ka masjida kaan salaana, guuta ka masjida kaan salaana, akkana wal keessa deemuu waan duraan hawaasni keenya yookaan ammoo abbootiin keenya nu barsiisan waan ta'eef, nutis uummanni ijoolleen dargaggeessi magaalaa Dirree Dhawaa kun walitti dhufnee sagantaa hafxiraa kana qopheeffachuudhaaf dirqamne jechuudha. Jaalala kana hawaasa keenya akka addunyaatti barsiisuudhaaf kanuma. Ayyeenumaan mee ji'a Ramadaana irraa waan fardii ta'e kan yaadattu yoo jiraate. Ee, beeta, durarratti wanni sii galuu qabu, Ramadaan jechuun baatii kabajamtuudha. Garuu namoottan hedduu maqaa Ramadaan qabu jira. Fakkeenyaaf obboleessa Sharmaarkee yoo fudhanne, kan amma gaafa gaafa jiru Ramadaan. Maaliif jennaan, baatii Ramadaan akkasuma dhalateef Ramadaan baasaniif. Kanaaf jecha Ramadaanni kun ji'a hedduu, ji'a 12n keessaa ji'a hedduu kabajamu, ji'a hedduu jaalatamu, ji'a keessatti ibaadaan qeebalamu, ji'a namni Islaamaa hundinuu karaa fuula Rabbii isaa deebisee, Rabbii isaa istighfaara gaafachaa, araarama gaafachaa, Rabbii wajjin hariiroon isaa bareeddee, akka Rabbiin dilii isaa hunda araaramee fi inni almost Ramadaanii dhufe jechuun namni Islaamaa tokko abbummaan fedhee taanaan update kettiif godhu jechuudha. Akka waan softwareii takka, fakkeenyaaf moobaayilli tokko gizee softwareii isaa versionii haareen bee update godhamu sanitti, Ramadaanii dhufe jechuun ilma namaatiif murteessaadha. Maaliif jennaan, update tahaa jechuudha. Abbummaan fedhee taanaan Ramadaanii jechuun akkanatti ibsa. Ayyeenumaan mee soomana kana yookiin Ramadaana ni cabsa jettee yaaddu, wantoota Ramadaana kana cabsan. Akkaan dhuufuudha siin jofete. Wanni Ramadaana cabsa hedduu jira. Fakkeenyaaf yoo jennu taate, dura irratti wanni Ramadaana cabsu nama hamachuus Ramadaana yookaan ammoo soomana ni cabsa. Akkasuma ammas just afaaniin waan sin fakkaanne dubbachuu, ijaanis waan soomana cabsuu jira. Akkasuma ammas nama hamatu san bira teessee dhaggeeffachuun ifiifu waan Ramadaana cabsu irraayi. Li'aanna yookaan ammoo irraa dhorkuu qabda. Si galee, kanaafuu wanni Ramadaana cabsu hedduudha. Kana jennee waan deeply ni ibsine yoo jenne egaa har'a guyyaan jummataa. Ayyeenumaan halkan takka ta Rabbiin Quraana keessa ibse guyyaa baatii kumarra khayrii qabdi tajaa halkan qabi. Laylatul Qadr, adeeroo kiyya ishee. Ayyeenumaan abbaan Fariidii ilmaan afur dhale. Abbaan Fariidii ilmaan afur dhale. Takka Caalaa, takka Caaltuu, takka Ibsaa, takka eenyu ta'a? Abbaan Fariidee Ilmaan afur dhale. Ilmaan afur dhale. Takka Caalaa, takka Caaltuu, takka Ibsaa, tokkoo maal taate? Takka haa. Maqaa isiitiin. Takkaan jeer, takkittummaa sun maqaan isii takka. Maqaan kiyya Mahamad Yusuf naan jaa, ijoolleen biyyaa maqaatti na beektu Galoo naan jaan. Hayyee Galoo, arra sagantaa Ramadaan irratti piroogiraama qabattanii wal agartan. Soomee Ramadaan irraa waan takka takka waan jettu. Soomana jechuun wallaahi waan jaalala waliin nu fidee, obboleeyyan keenya kan musliimaa hundaanuu guyyaa akka har'aa kanaan jaalalaan akka hojii dabarsinu kan nu godhe guyyaa kana, alhamdulillah, guyyaa kana nu godhaan. Hayyee Galoo, mee soomana maal fa'aa balleesseettee adda kabeetu? Soomana wanti balleessu, soomana jechuun nyaata bichaarraan soomanamu, soomanni ijarraa, gurrarraa, waan hamaarraa, sadaqachuudhaan, rakkataa gargaaruudhaan, waan qabnurraa baasneetti sansaniin uummata keenya gargaarraa, soommanni kana fakkaata. Maqaan kiyya Abdulmajiid Roobaan jedhama. Hayyee Abdulmajiid, har'a sagantaa Ramadaanaa piroogiraama hariifa kanarratti harkame keessaa takkaati. Soomee Ramadaana irraa waan takka takka waan beektu. Dura wallaahi. Sagantaa kanarratti argamuu kootiif hedduu hedduun gammadee jira. Namni jaalalaan walitti qabamee hoggaa wajjin soommana furee wanni jiru hedduu nama gammachiisa akka nama tokkotti. So soommana jechuun qonqumarraa soommananiituma manuma furaniituma wanni jechuu osoo hin ta'in, soommana jechuun jaalala waa hedduu ibsa. Soomana jechuun jaalala, walitti dhufuu, abooridees walitti dhaquu, ka wal lalees wal araaramuu, ka rakkataas yaadachuu. Amma nuti aftira warri qabu aftira hedduu bitateeti aftira sanirraa xuxxuinee maybe san ganneena akka takka goona. Timira takkaan furuu dadhabee faa hedduu jira. So nama akkasii san faa yaadachuu. Ollaa bichaas osoo hin ta'in, ollaan haqa dirqama, garuu eenyu rakkoo jira, eenyu beela'ee jira, eenyu nyaatee dhugee kana addaanoonni godhamee gaafa bakka dalagaa khayriitii fi waan gaggaarii itti dalagatanii. Ramadaanni alhamdulillah nagayaan akkuma dhufetti hunoo nagayaan nurraa dhumu jira. Ayee Majidee, waan isin jee, soommana waan cabsu maal faa beekta? Soommana waan cabsu, so namni amma soommana maalirraa soommate? Qonqumarraa soommanuu bichaa osoo hin ta'in, ijarraa, gurrarraa, waan hamaarraa, waan hedduurraa sooman. Soomana jechuun kana. Soommana waan cabsu, yoo qonqoo nyaatte soommanni numa caba, kana waan namuu beeku. Yoo like dhalaa waan haraam waan akkanaa dalaguu fi nama zallamuu, waa hedduu jira. Waanuma badii ta'an irraa fagaachuun gaariidha gaafa Ramadaanaa, gaafa Qur'aana itti qara'anii soomana qonqorraa soomananii imaanaan si galee akkasii. Waan inni soomana cabsu waa hedduu jira, like waanuma hamaarraa qonqoo bichaa nyaattee dhuydeef osoo hin ta'in, nama yoo zallamtee, nama haqaan yoo tumtee boochistee, nama san haqa isaarraa fudhattee, soomanni kee zero. Si galee? Waa hedduudha akkaataan kaayatti, yeroo waan hin qabneef malee silaa hedduu define si godha. Hayyee Majiide, waan isin jee, waan biraa, namicha takka soommana qaba. Irraanfatee hancoo nyaate. Soommanni isaanii taaf montoof. Wannummaan irraanfattee qoonqoo nyaattee quuftee yoo irraanfattee goote hin cabsu soommana. Maali, waan beekaa gootu malee osoo hin beekin yoo qoonqoo nyaattee, hancoo alanfachuun qoonqoo nyaattee, gizee yaadatte sanitti dhaabuu qabda. So wanni irraanfachuun soommana namarraa hin cabsu. Hayyee, gaafii biraa. Abbaan Majiidee ilmaan afur qaba. Takka Caalaa, takka Caaltuu, takka Ibsaa, takka eenyu ta'a? Tokko Abdul Majid haa. Hayyee, galatoomii. Hayyee, mee duraan dursee maqaa kee? Maqaan kiyya Anas Abdurrahman nan jedhani. Anas. Mee har'a wanni guddaan asitti walii qabamtaniif maali? Har'a maashaallah guyyaan har'aa kun guyyaa bareedaa ture. Dargaggoota, obboleeyyan, saahibootan, hiriyoottan asii walii qabamnee ayyaana baatii Ramadaanaa kana sababa godhachuudhaan jaalalaan hojii furree, wajji dabarsinee, hojii qofallee wayis wal yaadachiisnee guyyaa bareedaa dabarsine maashaallah. Hayyee, mee ji'a Ramadaanarraa waan yaadattu waan takka takka fardii qabeetu. Ji'a Ramadaanaa wanni yaadadhu, duraan dursee ji'a Ramadaanaa kana gisee jennu qananii Rabbiiti. Rabbiin nurra qananaawe. Giseen siin jedhu, yoonii fi ja'an Qur'aana Rabbiitillee gisee qaraanu akka duraaniitti miti. Xifittu nu qaba, hedduu nu qaba. Khayriin takka akka 10, kitaaba 10ti. Kana jechuun Rabbiin nu qananaaweeti, umriinis yoo xiqqoo jiraattan khayrii hedduu dalagadhaa akka uummata nu dura. Fakkeenyaaf uummanni duraa 900 kumaas jiraatu jira. Nuti umriin teenya xiqqoo. Kanaanii nu akka kaasee jechuudha Rabbiin. Kanaafuu baatii ji'a Ramadaanaa keessatti afaan goggogaan soommana osoo hin tahin, waan akka Quraanaa, zikrii fi ibaadaa yoo goone hedduu jaalatamaadhaan jira. Ramadaanni bu'aan isaa guddaan kanaaf malee nyaatumaa fi bishaan irraa if qabuuf miti. Namichi takka guyyaa guutuu osoo soommana qabu guyyaa guutuu hirriibaan dabarse. Akkami, soommanni isaa ni taha moo hin ta'u? Namichi hirriibaan dabarse, duraan dursee soommanaa waqtii kennu yoo salaanni jalan jiran soommanni sana soommanaa miti. Harruma afaanidhaa oolte ja'an akkas ja'an, salaanni dirqama soommana malees afaan guutuu. Amma gariin keenya wanni biqiltuu hin gorre halkan Rabbi qaaxiraa bullee qamaanis qamaanee guyyaa hirriibaan dabarsina. San yoo salaanni jalan jiran Qur'aanaa fi kaan tirfii yoo ta'e salaanni dirqama. Namaaniin an Ramadaan Kariim jechuu barbaaduun. Namootni akka gaarii jaaladhu hedduu jira beektaa. Almost egaa kana jedhanii ibsee fixuu hin dandeenye jecha durarratti namni niin Ramadaan Kariim jechuu barbaadu. Warra addunyaa irraa guutuu na ilaalu jiru alaa sana osoo hin ta'in dura kan hin bira jiraachuu jiru kana. Keessaafuu warra magaalaa Dirree Dhawaa. Hundi isaanii durarratti Ramadaan Kariim jechuu barbaadani. Sanboota garuu nama Islaama akka addunyaa irra jiru hundaanuu Ramadaan Kariim jechuun barbaadani. Keessaafuu haadha tiyya Ramadaan Kariim jechuun hin barbaada. Ayyee galatoom. Atillee furdaa galatoom. Inni Ramadaan Kariim jechuu barbaaduun Islaama addunyaa irra jiru hundaanuu achumanis ijoollee biyyaa ijoollee Dirree Dhawaa ispeeshaalii ijoollee Lagaarree achumaanis obboleeyyan kiyya fi jaalawwan mana hidhaa jiran Jaal Jawaar fa'a Ramadaan Kariim jechuu barbaadan. Isaanis yoo dhaga'an Ramadaan Kariim siinaa jaan. Akka inni dhaga'an irraa dhaga'aatanis inshaallah. Namni Ramadaan Kariim jechuu fedhu first of all uummata musliimaa addunyaa irra jiran hundaafuu Ramadaan Kariimiin ja'a. Faamilii kiyya nama jabaan jira. Nama qalbiitii tana keessa jirtu. Asiin Ali Abubakar Ramadaan Kariimiin jaan faamilii isaanii hundaas Ramadaan Kariim. Ayyee nutis Ramadaan Kariim siin jenna. Ramadaan Kariim. Dirreewwan subscribe godhaa. Dirreewwan.